E-goldistaan tuubii addaa tuubii ray kaanaal yookiin kaanaal ray tube jedhamee beekamu tolche. Tuubileen kunneen yeroo baay'ee kutaa yookiin chambers lama kan qaban yoo ta'u, isaanis meeshaa sibiilaa kan qawwa qabu yookiin perforated metallic disc kan tuubii gadhiisaa yookiin discharge tube keessatti akka kaatooyidiitti tajaajiluun adda baafamu. Iddoon aanoid tuubii fi kaatooid tuubii gadhiisaa gidduu jiru molekiilota gaasii hafan yookiin residual gas molecules muraasa qabu. Aanoidii fi kaatooidiif volteejii olaanaa ni kennamu. Elektiroononni kaatooidii irraa gad dhiifaman molekiilota gaasii hafan waliin walitti bu'u. Walitti bu'insi kunneen atomii gaasii tokkoon tokko irraa elektiroonii tokko rukutanii baasu. Aayonota chaarjii poozitiivii qaban uumu. Aayononni kunniis gara kaatooidiitti saffisaan qaawwa kaatooidii keessa darbuun duuba kaatooidii irratti bifa caralaa yookiin bim suudota chaarjii poozitiivii qabaniin uumamu. Akkuma suudonni chaarjii poozitiivii qabaniin qaawwa yookiin kaanaalota kaatooidii keessa darbaniin ray kaanaal yookiin kaanaal rays jedhamanii waamamu. Wiiliyaam Wiilhelm ray kaanaal yookiin kaanaal ray jallisuu yookiin diflekti gochuu irratti milkaa'eera. Inni kaatooidii keessatti qaawwa geengoo xiqqaa qabu tokko uumuun dudduuba kaatooidiitiin pileetilootota lama seensise. Yeroo dirreen elektirikii jabaan pileetilootota kana gidduutti kaawwaman sodonni gara elektirooidii negatiiviitti harkifamu. Kanaafuu kunneen suudota chaarjii poozitiivii qabanidha. Kanaafuu kunneen yeroo baay'ee ray poozitiiv yookiin poozitiiv rays jedhamanii waamamu.